Kopheen godina Gujii aanaaliiban ganda laga Guulatti imaluun hawaasa gandichaa fi maatiiwwan beelan du'aniiru jedhaman dubbisen namootan baay'inaan torba ta'an kanneen sababii beelatiin lubbuun isaanii darbeera jedhamanii miidiyaa hawaasa irratti hafarfamaa ture guutumaa guututti soba ta'uusaa hawaasni gandichaa fi maatiiwwan namootan kanneen ragaa ba'aniiru. Saba sabaatti illee ka namiirraa ta'een takka gandi laguula keessaa namii garaachaan hin doone. Gandi keen gandarmaan durallee qonnallee hin beekamu. Gandammallee ag danda'u wal gargaaru immoo saatii harreejiin kan irratti garaachaan du'ee wanni jedhaman jirtu sun olol sobaa nurra deemsisan. Olol sobaa nurra deeme maatii sunillee yaamne maatiin sun amma ijoolleen sun tana nam lubbuun jiruun du'ee jedhanii akkasitti xilaatii dabarse. Nam kunkutalan barata kunkuta tokko barata nam jiru nam yookaan waggatan dhibee adda addaatiin du'e hin jiru garaachaan du'ee jedhanii diinii hin taane olola. Mootummaarraa olol sobaa lafa gadhiisan. Maqaan ijoollee Alikaan Alii Daddachaati. Kunillee Xoonnee Mahammad Guyyooti. Ijoolleen nagaa qabdi. Beeltillee yoo jiraatte, hongeellee yoo jiraatte, uummata waliin jirti malee wanni ijoolleen tun callaan keessaa dhumatti jedhan suniin olol sobaa waan hin jirre waan laf burjaajessetti yookaan mootumma keenya maqaa yakka waan yookaan gandi keenya iyyuu maqaa yakka waan akkana kan olol dhara dubbatan malee wanni nagaa qabdi ijoolleen tun dootetti hin jirti dhibiin hin jirtu. Finnoo fuutee finnoo gara keessa. Finnootaa waliin bishaan keessa deemtee bishaan kaa waliin abiritee halkan tokko bilisa halkan lammeessootu toote akka toote ammoo ji'a afuri. Malee sababii beelatiin. Sababii beela dhibeen hin jiru. Itti gaafataman waajjira buusaa gonofaa aanaaliiban obbo Mahammad Halakkee dhimmoota hongee fi rakkoo nageenyatiin wal qabatanii jiran qaama dhimmi ilaaluun hordofama waan ta'eef akka aanichaatti namni sababii beelatiin lubbuun isaa darbe kan hin jirre ta'uu dubbataniiru. Dhimmoota rakkoo nageenyaatiin wal qabate rakkoo beelaatiin wal qabate hordofa jirra kunuun kuma poosis harka aanaa dhaabate dhimmi kanaaf. Dhimma hongeetiin wal qabate koree adda addaa dhaabatee guyyaa guyyaan kuwanpoosii aanaa fudhachaa jirte. Agammaa qaamii hawaas keenna karaa kobeelaatiin du'i tokkollee hin jiru. Odolaa wal qabate miidiyaa irratti wanti obbo Tagee Dandana osoo hin hubatin osoo hin beekin osoo hin qoratin haal aanaa kenna osoo hin beekin haal godin kenna osoo hin beekin ta'a jedhee gadhiise olol sabaatii fi olol diinaa jennee akkasii fudhannaa jirra jechuudha. Kanaan wal qabate hawaasi keenya ammas deeggarsa karaa mootummaatiin dhufa jiru. Seeftineetti hin qaba shookirisoonsi hin qaba waldaan fannoo diimaa ayirrisiin deeggara jira. Itti aanan bulchaa aanaaliiban obbo Abdurashid Adam akka dubbatanitti rakkoon hongee godinichaa ni beekama. Haa ta'u malee rakkoo gama kanaan jiru qolachuuf mootummaan hojjechaa jira. Hanga yoonattis humna mootummaatti ol ta'ee sadarkaa lubbuun namaa baduurra wanti ga'een jiru jechuun himan. Walumaa galatti rakkoon hongee akka godina keenyatti hin jiraachuu. Kanammoo mootummaan hanga barbaachisaa ta'e bira dhaabbatee dhaabbilee garaagaraa hirmaachifnee uummata keenya deeggara jiran jechuudha. Arras kun deeggarsa fudhataa jiran kun garuu gahaadha jechuu kenna miti gahaa miti baay'ina uummata deeggarsa barbaaduu fi baay'ina nyaati dhiyaatu waliin simu kan ammas mootummaa qaama dhimmi gaafataa jirra jechuudha akka dabalanii deeggarsa kan dabalan gaafataa jira haa ta'u ammoo uummata sababa kanaan beelan du'e jedhamu kun soba ta'uusaa. Isaan illee kan amma kunoo mirkaneeffatan jechuudha. Kun ammoo nama lubbuun jiru kunoo ijoollee dhaabbatan fa'a. Bulchaan bulchiinsa godina Gujii obbo Taaddalee Uddoo gama isaaniitiin. Gama bulchiinsa aanaatiin koreen dhaabbate deemee dhimma kana qulqulleessee jira. Qulqulleessee odeeffannoon kun soba ta'uu bakkuma sanii bilbilaan naa gabaasanii jiru. Ayi namoota jedhan kana fuula isaanii arguu barbaada asumatti waa jiran naa fidaa jedheeni erginee dhufaniiran namoonni kun. Alii dhaddacha jaatanii kan jedhan kun daa'ima kana. Daa'ima kana umurii isaa waggaa 10 maatii isaa ganda laga Guulaa kana keessa jiraata. Asuma kiiloomeetira ijaarra jirani. Umurii isaa waggaa 10 yeroo ammaa kana barataa kutaa lamaatii jechuudha. Kutaa lama barataa kana afaan hin ajjeesan jechuudha.